Gaafattamoo naan gaafattu hin jeebar. Yallaa kan jidduudha yoo naan gaafanne sin Ni jeebar. gaafadhaa gad dhaabbadhu. Na jalaa kan sin jeeboo yoo naan gaafanne. Hee Mustafa. As keessa wanni koflaa numan jiru. Usii. Numan jirree wanni koflaa. Yaa Allah. Keessumatti haa darbitaa. Keessumaa waa darbitaa maaltu fide yallaa naa gaafadhu kaa. Keessumaa mana namaa dhuftee nama eegi. Hayi na eegu maaltu fideen? Mana eegi. Yaa qabu eeguun sila maal dhuyda waa dhuydanii. Waa dhuganii nama waa dhugu si fakkaannaa lakkin ilaalame nama. Maal dhuyde wanta kan dhuyne? Ati ibsa ammaan tana naaf gaafattamoo? Maal maal sabaatamtu jira maal. Naaf gaafattamoo? Naan gaafattu qofaa baru. Hanka taphatan tura. Eega. Keessummaa mana keessan dhume dhuguma. Keessummaa fi jinniin beeku. Hordoftoota fi hojjettoota keenya egaa. Arraan tan nama as dhufaa jettanii isin takkaa hin yaadini namni kun. Namni kun saahiba kiyya saahiba jabaa saahiba. Natti makaana manan beeku hin jeebar yookaan nin dhiisa kaane eega. Ee takaa Mustafaa Oorood. Garuu isan hin beeka malee likkitti wal hin beeknu ture arraan tana biraankii boombii dhoosuun irratti dalagu deemu maaliif isa kana gizee inni dhufe sanii takkinuu ibsaa gabbaaseetiin na laalee akkanuma na laalee gizee inni kana kana jedheeti waan ibsaan ijoollee gizee sana irra gaamiiratti dhaga'ame echumaanuu kalaaltan ta'a nu faana turaadha hanga dhuma sagantaa teenyatti isin jaalannaa let's go. Inni ni dhufaa miti. Gizee inni dhufe anaatuutu kan ol keetiin na laalee inni kun akkana naan jee akkana naan jee hin jaa miti. Ati ni loltaan kaa maal taate hayi namni jaartii irra lolaami narratti loltu. Nin ta'a. Ni loltaan gaa akka gootu gizee san sibbii hagaa kana. Keessummaa amma sii tana fa'aa. Keessummaa naamire piraank irra dalaguu yaada malee nuti reemmaan tana wayii keessummaa isaa irraa balleessu. Rifachiifnu yaani. Rifachiifne Boombu irraa irra daleene kalaasan booda ni keessummeessin akka ajaa'ibaatti. Jirtaati. Seene hedduu seene. Khalaas deemu waan akka bunaa. Laa ilaaha illal bar magaalaa keessaa baatan yaa. Bar beekaa bakka baane booyi jireenya kana. Motoraan dhufte? Yaani biyya tana hoo bakka feete jiraattes wanni deemtuun miila abbaa qabuun deemta. Makiinaa motoraan. Fagoo fagoo. Haadi rakkoon. Bareedaadha gaa'umaa rakkoon qabu. Xarafa kana xiqqina ofirraa baatee dalagachuun bareedaadha. Eeyyuu jiraachuun. Maal dalagatan? Asii kitaa haatimaa achi tolsiitee ta'e. Jala Asii gasa kitaa ibsaati. Asii kitaa. Keessummaadhaan inni kun. Keessummaan. Jettanii re'ee. Eeyyuu. Khalaas waan buna faa laalaalii feeti. Deemeetiin bigaalaa dhaqee bishaan dhuganii nuufite. Hin keessummaan. Ani jarjaraa bibar. Maaliif jee jirta? Hajaawitii bakka illee deemu deema. Wanta kan barbaadu. Ta'uu illee nan gooyaa qilleensa na dheela fakkaata. Motora irratti qilleensi si hafuufisa. Haakamas geessinure? Haakamas geessinu? Haakamas geessinu? Basiidhaa amma mufawwaa takka abbaa takka kiniinii takka godhanii. Khalaas deem kiniin bitiif gaabsa. Khalaas kiniinii siifteen bishaan siiftee dhufu. Naannoon baadii ni jarjara. Khalaas teessee deemta warra. Eeyyuu. Dukkaana dhaqu magaalaa dhaqeetiin dhufan. Tamaamayyee. Hin turingaa? Hin turu ammoo dhufami. Khalaas taayigaa. Gabbaheetii waan fidee dhufaati. Taayi hin keessummatiin gassiki taayi. Ibsaalleen kiniin as fidee dhufu. Yallaa yee taayi. Mustafa teessee. Oo bishaan. Yaa warri dadhabbiin qaba. Hojii akkumatti qaqallaaloyte. Yeroo takka takkasitti meerra. Jaartis lama godhee hojiin tanumaa baramu. Kunoo hojimaa. Kunoo hojimaati. Takka moo. Lama godhadhaa jeetiin ni diddanii. Natti hin tolle yoo. Takka takka yoo lama godhan garanaa garanaa. Aywa fuudhii siin jee lama godhadhu. Akkatti tanaa ka godhan keessaa naannoo. Ibsa. Oye. Saahibatteeti nama akka mana nuuf fiddisaa? Maali? Maali? Saahibni kee gumate si gabbaate takkana gisee na lolkee bunaan dalaguu jee kana na eeg. Eenyu baantii? Mustafaati waan nama akkanaati? Nama akkanaati. Nama akkanaati? Ati na namantu isa? Eenyu baantii? Na namantu isin jee bar. Si nama. Kootu jee na qabee na harkisee ibsaan jaartii lama qabaaf. Ati bira teessee ilmaa itti himtaa waa keenyaa. Eenyu? Eenyuuni? Eenyuun jaabar laala gaafadhu qaame eenyuuni? Hai. Anaan jettan isa. Ana hai ni qoblaa gartee gaa ati bira teessee waa kiyyaattaa seetaamti hanga ati gabbaatetti kana na laaleeti Sima. Kootu taa'i ibsaan jaartii. Osuma ijumaatichi ilaale moo si ilaale akkanas? Ijumaallee sichi ilaalti iji. Si achi gargali moo si gargali? Gizeen ani alkoon ilaalee maaliin jeen maal jeenitiin gattaa'e gizeen an gattaa'ee jiru ibsaan jaartii lama qabaa mi dhiisi firraa isin fuudha maal gootaa mi kana firraa dhiisi jaartii taanu dadhabee naan jee. Ani moo ayyaa. Ana mooyi. Hayi kofluu maaltu fide as keessatti? Ana keessa hin jedhe. Ibsaan naman to'atu. Si nama. Duuba yoo. Mustafaati nama akkanaati? Na naman tuyi siin jee bar nama akkanaati. qabde gaa. Nama kanaa kan akkami saahibattee mana nu fiddaati. Namuma hangatti gabbaatetti hayyee ol kee bunaan dhaabbatee gisee nan rakkoo kan ilaaleetuma kottu gisee nan gattaa'u maal feet? Saahibummaan ta'e kana sama. Saahibummaan ta'e kanaayi. Maal haasa'aa jirtan? Maal Sira haasaa saayirtoo. Maal Maaltu maaliif diga? Na duubaan alaaleetti. Na duubaan alaalee kottu dhiisi ibsaa firraa siin fuudhaa naan jechuun jira bara. Ani afaan dubbadhee jiru. Afaan hin dubbadhee mooyi? Hin dubbanne silaa. Ani Ati hin dubbanne hin jee bara eegaa soba maaltu fide as keessa sobatti hin jirru bara amma. Ibsaan kurra jaarsa kiyyaana fuudhee mikka fadhallee ta'u. Eeyywa. Maaliif naan jechuu danda'an inni? Maal siin jedhe? Maaliif sin jee? Aho na laatte maaliif na laatte sin jee hangattee nyaani? Dhiisi firraa sin fuudha naan hin jenne? Ani Ani mooyi. Amma. Amma moo hii ibsaan Angoon bishaan. dukkaana kute moo? Hii silaa. Angoon dukkaana kutetti. Hanga dukkaana itti gaddeetee dhufne. Hanga. Ani waan tasaa ani Hayi. Khalas saahibummaadha sun sirriitti naaf ga'a. Ani waan tasaa. Saahibummaan isirra naaf gaamaa fide sun nama antuu mira isaa Bara waan akkasii ta'e. jenne sirriitti naaf ganjeen saahiba biraan barbaadu. Saahiba biraan barbaadu. Akka deemu barbaadee ta'an. Akka nummaan umma ka'ee. Maaliif akkana naan jechuu danda'e maalirra dhaabbatee na laalee akkas naan jechuu danda'e naa gaafadhu haa dura haye akkanuma dhiista adeemu maaltu fide haye ani tun namaa miti yoo ati naa gaafanne gabbeetti nama biraatti yaammadda kanaa gaafatu laala namallee safaaxaan beeku gabbeetti na rabatti fida haye tasgabbaayii maaltu fide yoo haye nama akkanaa kana saahibattee mana naa fiddaati Abboo maal ta'a? Ajaa'iba qabda immoo. Meera abbadhu obsiis. Mee maal dhugaa akkanuma. Dhugaa maaltu fide sa? Maal gaafattaa naan jee sin jee. Akkasii wanni sun. Hai jayya ajaa'iba rabbii haaliqaa usaamee takka. Obsii. Namni geessu. Hayyee. Abboo maal haasa'ta yaa rabbi ala kuliin naga. Ati kam ilaaltu sira? Yaa kii maal haasa'ta isaa? Ay dhugaa awoo dhugaa haasa'tamu. Maal haasa'ta? Dhugaa duma ashinaan jetta amma. Ay ana tuana waasi. Akkuma reefu jette san jeen jee bara duma ashinaan jetta. Amma duma ashinaan jetta. Yaa kii anatu waasi dubbate isaa sitti moo. Anatti ambunaan dhaaba jee ol kaa'ee akkasin na laalle ati na laalaa maal isin jeen? Ehaa hayi maal isin jee maal laaltaa isin jenneen hottaa himee ibsaa firaadhis isin fuudhaawii. Hayi. Seensa sababtiin teetiin mataa na dhukkubsatee jirti naa gaafataabs. Ta'is akkam? Waan akkana akkatti nama kana? Uff. Nama nu bar jaarsilleen duraanuu yoo narraa firaa deemee nama biraa takka itti hammadde malee. Usii afaaniin. Usii afaaniin. Isin aariin akka fidan. Aarii maaliif isatti si beekan na beektaati duroo. Isin keessumaa. Guyyaa tokko wal agarre naa feeti. Isin keessummaati yoo ta beektu ta duraanii akkam beekta? Dhaggeeffadhu. Keessummaan isin ta duraan beektu ogga dhufte teesseetuma hangoon hangabbeessu teessu teessee hoggan ol deebite takka ta'e tan agarre gaarruma garte. Tanaaf maal irraa laalta isii? Awoo yoom laalte yaa fi aarii wayina qabdi moo yaa. Aara maaliitiin si qabaa? Kamaaliitiin si qabaa naara? Kamaaliitiin itti qaban haa gaafadhu qaamsa gabbeetti namatti hammadde malee akka nama naa gaafadhu. Maal jettee nama na waamatta kaa'oo? Maal jettee mana kiyya keessa dhuftee mana kiyya keessa na lallaaltaa dubbate mana kiyya keessa jaarsa kiyya jalatti siin fuudhu naan jettaa? Khalas siin. Afaanii baafattee akkas naan jettaa? Anna nan gaafadhu. Maalirra dhaabbattee jaarsa kiyya kun hin mul'atu? Egaa yoo feete nan gaafadhu. Na kanni taati yoo ati yoo na kan nuuf feeta. Deemu akkuma na gaafatu barbaade. Maaliif? Sin kannuti. Maaliif jechuu dandeessire? Ani akka inni kannu gasi yoo. Maaliif duuba naa gaafachuu dhiftee nan gaafattu waan ta'e nama anuchuudha kabaafatee namni hundi itti fayyadamu maali? Wajjinii gaafatutti hin jira. Maal gaafatu jirtu? Na wajjin hee sheekh. Akkam? Amma maal awoo wallaa nama afaan Oromoo haasa'artanii kana malee mana gaafee tagaruu amma wanni naa. Afaan Oromootii fi jinniin beeku namaan tan isin gala. Isin gala. Maaliif na laaltaadha? Laa naa gaafattaa naa gaafadhu takkiinuu nu gittuu kan hin gaafadha. Takkiinuu gobbeetii namatti hammadhee gaafadhaan. Safaataan akkanaa hin jirtu dhiirti qateetiin ni jirti obboleessa kiyya hayi. Hayi koflanni koflaawna. Maal taata isaa maal sila fayyaa qabdanii yaa jedhamu. Fayyaa qabdanii maaliif na laalteen? Nama mana keessa hin jira dhugumallee afaan illee dheeradhu garuu maal maal taata? Maal akkumi? Hayi mana keenyaa dhufte kabajaan teessee keessummaan akka abbaan godhe taati teessee maan deemni sin fuudhaa maaltu fide? Si fuudha. Yoo inni ibsarratti heerumte dirqama fijaartiin qabdu waan na fuuta. Hoo bishaan illee fideef illee. Akkamiin godha bishaan? Hoo bishaan numa fudhadhu deem khalaas narraa keessummaa akkanaan beekone. Rabbi dhala qabee. Ammaan tana naa inni sin jee baratu. Amma isin safaatatti dhiisa yaa maqaa nama balleessuu mutii didi. Safaata akkanaa tana maaltu deemsa safaata gaa inni? Obsi haa jaabar maali nafs? Naa gaafadhu naaf gaafataa ol keetiin gaafadha inni beekuu duratti hin barbaadu sin jee boo. Haa ishee. Obsi obsi. Maali nafsa? Yaa obsi haa isaan wajjin haasoo jira. Maal haasaa? Sautiin tee gubbaa kuttee bara. Naa gaafadhu eegee. Khalaas obsi. Hin dubbatin as booda. Maali sagalee qayyarachuu qaba dirqama namaa jee. Naa gaafadhu naa gaafachuu baannaan hin gaafadhaan Naaf jettuu takka ol lolle. Hin dubbatin. Saahiba kee jedhan na turtaa. Akkam jette? Abboo inni ergee. Sheekha jaani barsanuu afaan guuttattee sheekha taa'ee. Obsi. Usiin irraa. Maaltu na erge? Maaliif laalteeti sila? Maaliif maalirraa laalte? Laa eenyu na erge? Maalirraa laalte? Barti tun tiyya jaartiini. Amma na sii mara gaya. Eenyu erge? Laal atillee keessan qabdu ni beekaa harka kana. Eenyu erge? Abbaa qofa. Ergaa maalii haasaan jeeboo? Laa abbaa qofa baruu barbaada rakkoo qabu waan erga. Maaltu ergaa fides keessatti? Laa haasaa kana ni beekaa. Ati inni diina qabaa nama firraa eeguu qabaa nuti mana keenya keessa namaa biraan jiru. Laa mana keessan hin seene laal bakka mana keessan muudii xixiqqoo tan musumaa irra takkuu waan akkanaan qabatan na sii mara. Garuu ammoo eenyu si erge laa dhiifama. Erga ibsa ergaa inni haasota maal ibsa? Anaan jee bar. Naan jee. Maaltu ergee? Maaltu ergee jechuu keetiiti? Uff. Lafa kaasee aarii natti hin Narratti hin guufuunni. Hayi. Naa gaafattaa boo naa gaafadhu naan gaafattu. Nu jittuu kan inni gaafadhan akkaan beekutti. Tumtee gaafata? Tumtee gaafattaayi. Wohuma inni narraa fedhu san hin gaafadha gaa'ee maal narraa fedha? Ni dhoyta? Nin daa'ee hayi nin dhiisaa silaa. Ati naa gaafachuu hin deemine nin gaafadhan. An keessumaa fi jinni hin beeku keessumaan akkanaa tun samii qalamaa jirtu malee. Keessumaa akkamiin dhoyta? Keessumaa. Keessumaan keessumaa mana namaa dhuftee kan nama eegee. Hayi gisee jaarsi si biraa gabbee siin furu namaan jettu keessumaadha. Keessummaan takkanaa tanaa isaati. Amma na siin jedhee kan. Ati naan hin jenne nama biraa haa si malee nama biraa nama haa keessa nama biraa jira. Mee sobsi jecha kana jettee mun jenneen himi akkuma maal. Amma dhugumaan dhugaadha. Ayyo. Labsiinaan dubbe si beekame. Ayyo. Sila fayyaa qabdi isin jaarsi isin jedhii. Haa? Laa fayyaa ni qabdi. Arra nama raachuu deemee inni kana maraachuu dhufee. Naga qabdi. Naga qabaannaan wajjin jiraachuu ittiin jirru. Hayi. Duba maaltu maal ta'e? Hanga namni maraattuudhaan jiru ka'ee gusii bardaar kanatti si maxxansu. Anaan maraattuudha boo. Gaafiidhaan dhaabbiru. Gaafii. Gaafiidhaan aanaaf qabdu. Fayyaa qabu duban. Fayyaa qabdaa qulqulluudha. Akkaan fayyaa qabu beektu naa gaafadhu iyyee dhiira akka ta'etti akkaan si gubbaan dabree gaafadhu feeta. Amma naaf isiin sababaatii keetii wal finnee jirra. Sababaatii jalaalteen jecha. Jalaaltee maaltu fide siin fuudha inni jaarti qabaa naan jee. Siin fuudha. Hayi inni maa osoo taa'e naa gaafadhu kaa. Riskiin tiyyaa fitee addaati tantee qomoon fuutaa tiyyaa maal raasige. Rabbii jee taa'e jaabar ibsaa naaf gaafattamoo naan gaafattu hin jeebar yallaa kan hojjettuudha yoo naan gaafannee sin jeebar. Gaafadhaa gaddaa Na jalaa ka'in siin jee boo yoo naan gaafanne gaafaan Oromoon beektaa mina jalaa ka'in naa gaafadhu takkinuu takkina jalaa ka'in hin dhiisu. Hee Mustafa. As keessa wanni qoflaa numan jirre. Usii. Numan jirree wanni qoflaa. Yaa Allah keessumatti waa darbitaa. Keessummaa waa darbitaa maaltu fide yallaa naa gaafadhu kaa keessummaa mana namaa dhuftee nama eegi. Hayi na eegu maaltu fideen. Mana eegi. Yaa qabu keemu sila maal dhuyda waa dhuydanii. Waa dhuydanii nama waa dhugu si fakkaannaa likkinna laalame nama waa dhugu si kunoo deebi'ee waan nan joo hin dhageessaan waa dhuydanii. Laa maal dhugaa? Ammallee laaltan. Firraa deemuudhaan siidhisee mana. Walumaa galtanii jira kaa. Mana siidhisee deemuudhaan takka. Maal walii gallee? Maal walii gallee ani isiin naan jee. Hayi. Baafte maal baafte? Maal dhuyde wanta kan dhuyne? Ati ibsa ammaan tana naaf gaafattamoo? Maal maal sabaatamtu jira maal? Naaf gaafattamoo? Naan gaafattu qofaa baru. Hanka taphatan tura. Eegaa. Keessummaa mana keessan dhume dhuguma garuu. Keessummaa fi jinniin beekon keessummaan akkanaa tun samii qalamaa adibdu keessummaan mana namaa dhuftee nama eegi. Waa dhuyde ati bulee. Maaliif hin dhuge? Waa dhuyde bijoo. Waan dhuyne. Duba maaltu maal ta'e? Ibsa ati naan gaafattu naan gaafattu hin jee barni gaafadhaani. Obsimi akka itti alaale anaa himu. Akkam ilaalte mee? Akka ilaalte. Laa waa baafte waa dhuyde. Ati kam ilaalte mee? Anna waa dhugu malee namni akkana ta'ee takka sakkaree akkana ta'u maal hafu. Maaltu na sakraan seen jee bar. Ati laa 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 keessaan akkana jejjettuuf qajeeltee dubbii haqaa waasatu maal taate maaltu maal ta'e? Dubbii haqaa ta'u. Atama siin kakatta. Fidi waan feete nin kakadhaan jee fidiin jee bar. Nin kakadhee maaliif nin kakad? Hai, akkan na laale, gijee na laale maal laaltaa yoo deebee gadi hin teenye. Ibsaan kun jaartii qaba afirraa adiin siin fuudhaayi akka bareeddaati maal gootaa jaartii qaba bira ta'e isaan aan jee. Hai, maal dhaabbatee naan jechuu danda'an akkas? Akkana bareedda siin jedhe. Hee? Nin bareedda siin jedhe. Nin bareedda siin jedhe hin jenneef deemta ree. Ati silaa quraana siif dubee ni kakatta. Musliima inni? Yaa kii musliima ee. Haa maal ibsu. Musliima ee. Haa kakattu gaa. Duratti musliima kan beeku har'a erga. Bar maal irra dhaabbatee akkana naan jecha ani naa gaafachuu hin dandeessu yaa boo. Sila alaa kanaa nama manne beektan xiqqoo. Maaliif namanin? Ati yoo maaliif namanin isin jee bar. Nama rabbiitiif. Nama rabbiitiif jinni si beekan. Mustafaa waan akkanaa hin godhu. Walumaa galtanii maal jechuu feetan yaa. Waliin gallee bara maanta naafituu naafisiin wal lolu jira arma wal dhabu jira sababaa keeti. Sababaa keetiin bultii tiyya. Ati keessummaa wanni. Bultii tiyya. Wanni siyaameef. Inni bara akka haadha mana isaa godha. Naaf gala naaf. Ati wanni siyaameef farsheeka. Akka dhuftee keessummaa naaf saabummaa waliin qabnaa mere keessummaa mana kiyya dhuftee haasaa hojiiris hojii dabarfannee hojiin teenyee hojiin nyaannee dhuynee waan qabnu hojiin dhuynee nyaannee dhuynee deemtuu barbaade malee Akka jaartii na jala deemtu. Barma waa akkanaa kanaanis. Isu waan feetanillee jira anas siima saayibummaa keellee haala bu'an garuu maqaan nama tasi fakkaatee amma yoo akkana jettee. Maqaan maaliif si bad? Naan jenneef deemtaa? Namni na beekama osoo waan feetan jettanii maqaan balleessuu hin dandeettan. Maqaan na balleessuu hin dandeessanii. Kabajaan mana keessan jira. Kabajaani. Hayi duuba ammaa naan jette namni biraa si beeka awween si beeka ammaa naan jechuu dandeessa. Siin jedheemu. Naan jenneef deemtaati. Ati dhalaa wajjin dhalanne obboleessa dhiiraan qabdu keefi jaartii namaa laatti jaartii namaatiin akkas jedhe. Jedhe malee fayyaa qabu hin jenne. Keefi jaartii namaatiin akkana jettaan siin jee bar jaartii namaatiin akkamitti akkana jetta. Jaartii namaatiin inni turaalte naa agarta. Yoo inni jaartii qabaate dirqama isaatti na fuuta. Dirqama waan afur qabaadhe dirqama na jala laallatta. Diraamaan bumbi. Awwa rabbii keessanii dha yaammata kana taa. Diraamaa maali? Diraamaa tamaali? Nama mana keessan jira. Diraamaan tun tamaaliitiin jee bar. Wayi haatee baasta moo ibsa? Ni baasta moo isa kana? Kalaas inni haa ta'uti. Ati mana kaan seeni. Kaasii siin jee kana dhufuu keenya kaasi mana hedduu fi jinniin beekan nama akkanaa kana. Baasii siin jee bar mana keenya. Takkaa waliin lolle. Mana keenya baasii lola keenya maaltu isa naqeemi? Osii maaltu fideemi baasii gaa? Baasii siin jee gaa amma ni najjeeta malee khaybay gaa mana keenya yella. Hai harkaan moo. Khaybay jeen. Khaybay jeen yella yee. Gabbay jeen hin jee moo khayi maaltu fideemi? Tanji. Dhiisi koo gabbeetu wajjin kaabaa yella deem. Mustafa. Khayi ol khayi. Mana kan irraa dhageeti. Khayi deemi siin jee wajjin. Yoo mana kan dhayite isis na. Hin khayi deemaa gaa isin jechuu turarra. Isis silaaloo mana kan dhayite. Reefu maaliif akkasuma hin jeen yella khayi gaa. Deem deem mana kan dhayite. Ol khayi gaa ibsa. Yella bee maa dhaabbatee dhaabba. Gadhiisa haa deemu. Hai jala jilbitee dhorkita. Yella deem gaa. Khayi wayin sitti himaa taayin si jeeqa. Kalaas natti ni minaa yaa. Taayi taayi gaa taayi. Taayi wayin sitti himaa taayi. Waan sitti himtu ni deemta. Taayi ni taayi sitti himaa taayi. Keessummaan akkana nurran teessu gattaayete. Taayi gaa dhiifama. Taayi gaa. Taayi. Taayi gaa taayi si jennee bira. Kalaas taayi gaa. Tapha maali? Taayi ni Gattaayi. Maal? Dhiifama. Guyyaa dura mana keenya dhufteen akkana si godhu kan nyaabni. Albiisi dhaabdii bishaan dhugdee sila. Laa atillee moo? Ani yaani gaa Firaankiidhaan Firaankiin aaraan qabdu barumsa. Laa nama sillee si beeka osoo isii qofallee taatee mijoon kalaas maraatu wayiiti ni jedha. Nama waan. Ayyaa kee. Maraatu naan qixxeessa? Laa jechuun daqiiqaa takka moo? Awwan ni laa. Mustafaa waan akkanaan godhu osoo beekuutiin beekaatti qisheetti qabee baniiti. Dhiifama nurraa ta'e immoo. Laa silaamee maal jedhaa ni lolamoo ni aaramoo waan kana mee. Anama waan akkana osoo qabanii na hidhanii illee kolfa malee. Naan reebas anuma. Namni wayii akkanuma qabee wal lolan. Namni wal lolee akkana yoo bira ga'u lakkaa mucaan ka wal hattuudha hattuu lamaantu wal lolee tokko hattuudha tokko waatu jalaatamee qabee wal lolee anammoo yoo dhaqu akkanumaan bira dhaqee osoo awwaalleen dubbasiin uu jedhe tokko kaatee sun. Yeroo xiqqoo poolisiin gisee dhuftu hundaa qabdee anas wajjin qaban. Kun nama beeka hattuu sun lakkaa nama beekaa iyyuu. Himati baay'ee ana qofaatti ta'ee mana biraatti mana poolisaatitti. Lakka inni hatee dhugumaan hatee qabame immoo mucaan. Anamma namatu irra goggoree mucaa miskiina sanitti roorre sa'aaraa se'eetuma bira dhaqee dhaabadha. Akkasii yoo takkaa ture atillee hattuudha leeba mucaan kun akkana waate akkana waan jedhu ollaan kolfa malee. Amma takayyalu dubbii teessan tama arge santu na deebi'ee yaadaara. Dannoo kunis bakka itti waan itti lolan fakkaata. Dhiifama gaa. Yaa jira kun qofa isin yaa taatu iyyee. Dhiifama nurraa ta'e gaa. Dhiifama jiin hordoftootaallee. Dhiifama tana jabduu argattee jabeeffadhu. Jabeeffadhu jabeeffadhu. Nama guyyaa duraatti akka mataa nama ogusa qabu. Jabeenya hin qabdu dhiisitu. Jabeeffadhu maashaallah. Ni lallabdi malee gaa. Ija isinirraa qaba almuhim. Tamam. Galatoo. Saqiiqaa lamatti adda wal dallaytee wal sababa kiyyaaf jedhe anan man kolfamoo. Bar wal dhabnee kaan egaa ati bultii namaa diigee hin jenne. Awo manni akkam akkam ta'e isaa silaa osoo asii gabbayee na qofaan gabbayee urgaasii kolfee. Allaa nama meeqa bilbiluuf kayyaduma. Asuma na qofaan gabbaana. Bakka dhaqee bilbilee urgaasii bilbilee motora akka mana galutti illee sanii motora illee qabadhee waliin ta'u. Mataa dhukkubaa hakimee kaan irra san cufaadhaan daakaa.